namaa irra jirtu. Arra silaa Nasraa Gursum Saaliyaa Saamii taate tiriika qabadheetiin if fannisa. Tiriika qabadheetiin if ajjeesa. Nin jira jechuurra hin jirtu naan jechuutu irra naa jira malee, ani biyya alaa waggaa 27 taa'ee, ani Kanaadaa keessatti fooqii bitadhee, makiinaa dhadhaabee, ilmaan achitti dhadhalee, ilmaan kiyya karraa xiqqaa waggaa 24 arra jiraatee, ani Oromummaa kiyyaan kalee biyyaa baqadhee, biyya ambaa keessa Kanaadaa keessatti ija banadhee, maqaa aabaawatiin biyyaa bahee barnoota baradhee jechuu, waraqaa lammii biyya ambaa takka fudhadhee, arra guyyaan irmoos qalee ganaa hin dhalu, xoorataa bahee, dhiiraa 99 heerumee ganaa dhiiratti hin haajamu, walqunnamtiin dhiiraa wajjinis naa geesse, ganaa biyya ambaa keessaas taa'uu hin barbaadu. Biyya Oromiyaatti galeetiin dhiiga ilmaan Oromoo gurguradhee, dachii Oromoo gurguradhee, nafxanyaadhaaf wallisa jee biyya galee jiraachuurra, yoon Saaliyaa Saamii ta'e har'a haadha tirikaa qabadheetiin if ajjeessaan, lubbuu tana ofirraa kutaani. Akkamitti Saaliyaa Saamii har'a mataa isiitii lama ta'e, arriisiitii rifeensa adiin gurraachirraa dhumee, rifeensa adii maleen qabdu Saaliyaa Saamiiti. Saaliyaan rifeensa isin agartan san artificial magaalaa bitattee fayyadamti. Saaliyaan har'a umrii siitii ijoollummaadha. Maqaa abaawaa adda bilisummaa Oromummaa kiyyaan mirgi kiyya dhiibame. Waaniin Oromoo ta'eefiin Oromiyaa keessa jiraachuu dadhabe. Kakalee biyyaa na baase nafxanyaa Mililik jettee Saaliyaan biyyarraa baqattee Kanaadaa waggaa 27 ol caalaa teessee, dhaggeeffadhaa ilmaan Oromoo. Namni akkanaa dhalachuunis hin malle, dhalatullee guddachuunis hin malle, namni akka Saaliyaa Saamiidha. Nama maqaa yaamuunis hin tolle, nama saba tokkotti ida'amee jiraachuudhaanis hin malin Saaliyaa Saamiidha. An dhugaa Rabbii rakkoo takka isii irraa hin qabu. Saaliyaa jibbaa biraa irraa hin qabu. Hijaa biraa Saaliyaa Saamiit irra takka tani ani qabu hin jirtu. Saaliyaan masruufa naan kennitu. Masruufa kalee naa kennite narraa muranne Saaliyaa Saamii. Ani akka nama tokko, akka intala takka, akka Nasraa Gursumitti wanti arra na mararu kan natti dhagayamu, Saaliyaa Saamii arra nama xoorataa bahe. Saaliyaa Saamii nama kiniin fayyadamu akka fuulli isii hin shushubamne. Saaliyaa Saamii nama marfee diratu akka fuulli isii hin sunturre, nama marfee diratu akka dullumti irraa mul'anne. Saaliyaa Saamiidhaa likkittiin isinii maa dhaggeeffadha. Saaliyaan dullattiidha. Ilmoon si xiqqaan har'a karraa dhumaa hoggaa 30 seenu jira. Mucaan isaa kun hoggaa 30 oli. Saaliyaan yeroo amma xoorataa baatee ummata Oromoo biraa kabajaa harkattee, akka Doktor Alii Birraatitti eebbifamtee, doktorummaa artii fudhattee kabajaa sabaa fi sablammii biratti qabaattu jirti malee, Saaliyaa Saamii arra bakka fandaatummaa mattaltee, durriyyummaa fattaltee, gaxaantummaa mattaltee, dullattiin qaamni shushubame tun, tan marfee fi kiniin nyaachaa fuulasii diriirfataa jirtu tuni, dhiiga ilmaan Oromootii fi hayyuu Oromoo kan hidhaa keessa jiru Qaallitti kiniin miliyoona 1 gurgurattee dhuftee, sirba sagaleesii kan galoonaatti cafaqan fakkaatu, sagalee warra aakhiraatiin ka walliste, sagalee nama du'ee qabrii keessa jiruutiin ka walliste, sirbisii yoo kana sagalee jala qaban malee wanni isin gattu kan namaa addaan hin baane, bachacheen fakkeessituun, fakkaattuun, xurooftuun, ajooftuun, tan jiruun duute, tan saba Oromoo awwaalatte, afaan Oromoo bira kuttee, silaa afaanuma Oromootiin waan faarsite faarsitee, waan dhaadatte dhaadatte, garaa nama hin gubdus, onnees nama gara hin galchitu. Saaliyaa Saamii, Saaliyaa Saamii namummaa takka tuffatamuu isiidha. Afaan Amaaraatiin akkamitti Abiyyiin miliyoona 1tti kannee, miliyoona 1 lakkaa'eetti kannanii, akkamitti afaan Amaaraatiin isii wallisiisti? Akkamitti Bilsiqinnaan afaan Amaaraatiin isii wallisiifti? Saaliyaa Saamiidha. Intala Oromoo taatee kalee maqaa sabboonummaa himattee.